hayyuu goota sabaa abbaa gaafa rakkoo yaa falmataa haqaa cunqurfamaaf irkoo goota cimaa jabaa akka feerroo akkam jirta jawaar jawwee koo baaqeerroo dhaamsa nagaa kan koo siin finnee simbirtuun nagaan siitti dhaame mee akkam naaf jirtu anoo hedduun gadde oromoo koon yaade utuun hin dhaammatin tasan ba'ee bade utuun hin dhaammatin tasan ba'ee bade mee ati akkami oduu wayiin dhagee hidhaa jirta jennaan hedduu tokkon na'e ijaan sin argine qeerroorraan dhaga'e maaloo natti mikaa dhuguma si hidhanii oromoof gadda irratti gadda dabalanii dubbadhu jawwee koo nattin callisinii jira yaa haccee koo jettii koo kiilolee gaafa sumana hidhanii yooman oolee bulee bakka kee an ciccitee kuma kitila haa du'u jedheen siif of kennee anaa lafaa ka'u qilinxoon na dhahan osoon siif dhama'u qilinxoon na dhahan osoon siif dhama'u duruu na barbaadu shiranaa xaxanii dhugaa oromoo dhoksuuf anaan na hidhanii saba koo ukkaamsuuf intarneetis muranii ana qofaa miti hedduutu hidhame qeerroonis si duukaa hedduu wareegame mee ati akkami iddoo jijjiirratte lakkii osoo jennuu nu gattee sokkite osoo nu sin argin dhokattee adeemte qeerroo si duukaa deeman akkamin simatte qeerroo na duukaa deeman sirrittan simadhe isaantu natti me akkati hidhamte ani jaalladheen miti kanan badee sokke osoon an hin beekin na qabani kokkee osoon an hin beekin na qabani kokkee inni ani beekadhe yoom anaaf oole ree edaa si qabachuuf anajjeesani ree duruu si qabachuuf yartuun hidhii nyaatti duruu si qabachuuf yartuun hidhii nyaatti dubbadheetan ture OMN irratti akkam tahaa jirtan erga si hidhanii qeerroon maal siin jedhan sitti callisanii gaafati hidhamtu sirratti ilaalanii lakki yaa haccee koo qeerroon hin callisne itti muddaa jira takkaalleen sodaanne biyya keessaaf alaan qeerroon tokko ta'ee maqaa kee ol kaasee addunyaa marra oofee waliin ga'e abshirnaa fi yaadin an homaa hin ta'u sobaan nashiranis dharri haqan moo'u sababa dhaan qaba kanan itti abdadhe rabbiinis naaf jira kanan amanfadhe nuuf jirta jennee osoo si abdannu atoo deemtee kutte atoo silaa deemtee osoo si jaalannu atoo nu madeessite madaayoo hunqoorre goota hedduu keessaa kan akka keen garre dhaamsa yoo qabaatte hacceenatti madhu bakkuma jirtutti nagaadhaan jiraadhu bakkuma jirtutti nagaadhaan boqadhu waanan godhun dhabe garaan na gubate gadheetuu na nyaate fira koo fakkaatee lubbuu bili qabaatuuf maafan gola naanna'a saba koo falmee du'een bakar waaree ta'a saba koo falmee du'een taaddasaa birruu ta'a jedhee tan dubbadhe anoo hin somne ka diinaaf sodaan qabu atuu na beekta ka kanaafan nyaadhame dabreera humaami lammiitoo saba koo walitti naaf waami oromoo marattuu dhaamsa koo naaf dhaami oromoo marattuu dhaamsa koo naaf dhaami ijoolleef maatiin kan koo haadha manaa koo faantu hedduun isin yaade mee akkam naaf jirtu natti hin aarinaa wabiin koof milkiin koo yaaddaniin boo'inaa adaraa yaalmaan koo sin jalaa na fudhatan osoon hin beekini nagaattillee jedhee osoon dhaammatini qabsaa'aan ni kufa qabsoon itti fufa diinan sodaatinaa ol ja'aa dubbadha qabsoo fiinxaangaa haa tokkummaan falmadha kanumaan dhaammadha nagaadhaan jiraadha jawwee koo nagaatti dhugaasin jaalladha jawwee koo nagaatti dhugaasin jaalladha oromoo saba koo waliif naa birmadha oromoo saba koo waliif naa birmadha nagaadhaan jiraadha oromoo saba koo waliif naa birmadha bilisummaa argadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بلين وللوتنا عن بريسنة
walaluma Facebook irratti koppii godhanii sheer godhan takkaan hedduun toltee miira keessananiinaan waan tokko itti idee ididdu godhee qaqqaceelchee sagalee waraabe walaloo biraataniin barreessu jiru sinin jira inshallah ugaan ifin fixee waa hunda xumuradha isiniif hin gadhiisa bakka jirtanitti nagaa isinitti haa ta'u jabadhaa falmadhaa wassalaamu alaikum nagaa naa tura